Waan ati hojjechuu hin dandeenye isa ati hojjechuu dandeessu akka si jalaa hin danqineef of eeggadhu. Eeyyee, of eeggadhu. Yeroo baay'ee wantoota nuyi gochuu hin dandeenyetu ilaalcha keenya qulqulluu ittiin haalota ilaalu nu jalaa dukkaneessanii waan gochuu dandeenyu akka nuyi hin shaakalleef danqaa nutti ta'u. Wantoota hojjechuu dandeenyu hojjechuuf wantoota hojjechuu hin dandeenye haalaan adda baasnee beekuun baay'ee murteessaadha. Kana qulqulleessanii arguuf ammoo borii keenyaaf abjoochuun isa hangafaati. Abjoochuuf ammoo ta'iiwwan jireenya keenyaa qayyabachuu qabna. Inni ati jaallattee yoom dhufaa isaa eeggatuuf gadheen osoo ati hin yaadiin si mudate hunduu yeroo keessa dhokatanii jiru. Kanaaf, eeyyee, kanaaf borii kee bareechuuf hojjechuun murteessaadha. Beekuuf dhiphachuun garuu of dadhabsuudha. Iji mi'aan akkuma sanyii gaarii irraa argamu, akkasuma hojii keenya guyyuu kan gaarummaan, amanamummaan, arjummaan qoraafaman goonaan, eeyyee, hojii keenya guyyuu kan gaarummaan, amanamummaan, arjummaan qoraafaman goonaan, yoo sarri keenya argamu borii keenya isa hin argamne akka nuyi yaaddoon hin eegganne nu godha. Eeyyee, boriin keenya ijaan arguu dadhabuu dandeenya. Garuu, eeyyee, garuu iji guyyaa borii irraa argamu gochaa keenya har'aan murteeffachuu dandeenya. Dhugaadha, dogoggora goonu kamiifuu Uumaan dhiifama nu godha. Sababiin isaa Uumaan uumamaan araara qabeessa waan ta'eef. Kana jechuun garuu of hin goyyomsin. Kana jechuun garuu waan facaafanne hin haammannu jechuu miti. Kanaaf osoo beektuu dogoggoruu irraa of qusadhu. Osoo beekanii dogoggoruun annisaa kuufatanii dudduubatti akka fiiguuti. Har'a kee gaarii godhii jiraadhu. Akka seera birmadummaa keessaatti. Borii kee isatu bulcha waan ta'eefis yaaddoo hin qabaattu. Jireenyi keenya har'aa bu'aa ifaajjii keenya kaleessaa taanaan boriin keenya sarra keenyaaf abboomama. Ati eenyuuf akka humna ta'aa jirtus adda baafadhu. Dogoggora keef humna taatee si'ii kee isa hojiif gaarii yaadu danqaa jirta taanaan ofirratti hojjechuun baay'ee murteessaadha. Karoora kee barreeffatte akkasumas sammuu kee keessa tarreessitee keesse sana hojiin ammoo faallaa deemuun akka inni galma hin geenyeef danqita taanaan dogoggora cimaaf eenyuyyuu keessaa si baasuu hin dandeenye keessa jirta. Ati ofii keetti hamminoofnaan namuu si qajeelchuu hin danda'u. Sababiin isaa sumatu suma gidirsa waan ta'eef. Sumatu qola muuzii ofitti ta'ee of kuffisa. Garuu jabinni kee har'aa dadhabbii kee kaleessaa irraa akka waraabame ofitti himi. Yeroo waa eegaluuf jettus sirriitti hojjechuuf osoo hin taane laphee sirriin hojjechuuf onneeffadhu. Waan tokko guutummaatti galmaan ga'uuf osoo hin taane naamusa sammuu guutuu ta'een hojjechuuf ofii keef waadaa seeni. Eeyyee, nan dogoggora jettee hin sodaatin. Waan ati amma ammaatti sirriitti dalaguu hin dandeenye, waan ati kanaan dura dogoggora sodaachuun beellamachaa as geesse malee waan ati gochuu hin dandeenye akka hin taane ofii keetti himi. Hojii keef xiyyeeffannaa laadhu. Eeyyee, hojii keef xiyyeeffannaa laadhu. Bor sirriitti hojjechuu barbaadda taanaan har'a dogoggoruu hin sodaatin. Namuu halkan tokkotti waan qajeelaa hojjechuu tasa hin danda'u. Warri ati isaan fakkaachuuf dhamaatu hunduu amma iyyuu waan isaanitti cimuuf wallaansoo ittiin qabaa jiraatan akka qaban hin dagatin. Kanaaf sodaa keetti soddaa hin ta'in. Eeyyee, kanaaf sodaa keetti soddaa hin ta'in. Jabaadhu, cimi, hamilee horradhu. Laphee qajeelaan hojjennaan Waaqni uumaan kee akka si bira jirus hin dagatin. Waan gooteefis ragaa osoo hin taane dhugaa barbaaddadhu. Hin dagatin, namooti oolmaa ati oolteef baay'ee irra dadhabbii kee guyyaa tokkoo harbeessu. Kanaaf nagaa kee, gammachuu kee, hamilee kee namatti hin kennin. Waan si bukkee jirus hin barbaadin. Nama irratti osoo hin taane ofii kee irratti xiyyeeffadhu. Jabaattee hojjennaan wanti ati ta'uu hin dandeenye tokkoyyuu hin jiru. Namni tokko iyyuu garaa haadha isaa keessatti waan amma ta'ee jiru kana ta'ee hin baane. Hin shaakale, hin kufe, hin dadhabe, hin mudhukaa'e, jabaatee ka'e, fakkeenya guddaa ta'e. Kanaaf atis jabaadhu, hojjedhu, borii kee irratti waan gaarii kaa'i. Ka'umsi lakkoobsaaf yeroo hundumaa barbaadamus zeeroo akka ta'e hin dagatin. Garuu, eeyyee, garuu zeeroon eenyu bukkeettiyyuu gatii hin qabu. Lakkoobsi gurguddaan garuu isaan guddaa ta'an. Kanaaf duwwaadhaa ani waan tokko hin qabu jettee of hin gowwoomsin. Waan qabduun waan dandeessu hojjechuu eegali.